الأصول الثلاثة فمن صرف منها شيئا إني غرقلت منها جتا من العبادة إبادة شيئا وهيتك لغير الله وان الله هنتهنيف كإبادة وهيتك غرقلت فهو إنس مشرك ربتك انديسا رجأم كافر كفرا رجأم أجئ. والدليل رقان كنرت قوله جج الله تعالى حال كونه عاليا ألفرما هالتين حال ألفرماتين جج دوبا ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدعو إني أمت دعاء العبادة يا أمتين سقبرة كيامت مع الله الله ولين كيامت إلها آخر قبر ما برو كيامت gabbaramaa biroo laa burhaana lahu ragaan ka isaaf hin ta'in laa burhaana ragaan ka hin ta'in lahu isaaf bihii gabbaramaa biroo sanitti ragaan ka isaaf hin ta'in فإنما حسابه حرين إساه عند ربه ربي إساه برت تهادا أجي فإنما حسابه حرين إساه عند ربه ربي إساه برت تهادا إنه شأني لا يفلح هم ملكا والكافرون ور كافر توتا هم ملكا ونيج لا يفلح هم ملكا والكافرون كافرتون هم ملكا ملك أرجتنج. سورة المؤمنين. نمني الله ولين جبر ما برو يامة كرجان إساب التنجير رجان إمن جر ربي برا ربي قرأت الرت رجان أرجم أبدا هرجين إسا ربي برجرا هم ملكا وإني سن كافر جتوته. وفي الحديث الدعاء ربي كرتون مخ العبادة لك إباداتي ربي كرتون لك إباداتي جي. رواه الترمذي عن أنس بن مالك رضي الله عنه. آية مخ الشيء خالص نهايان أسير ابن الأسير نهاية إساك يستي أكسي فسر لك وهي تجتون كل إسات جدوبا. آية لكن أمو حديث يكون سند نساء ضعيفة. آية مك العبادة كجو الدعاء هو العبادة كجلوت صحيحة الدعاء هو العبادة بك مكو كان هو. والدليل قوله تعالى رجان جج الله تهال قلتهن وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال نجد ربكم رب كيس ندعوني نيامدا أستجب لكم إسنيفين أواد أجي ما إسنما يا رب ناديس نافكني يوكا نرى ديبس يوكا وان كرتوغا هدودا قبا علمنا ما يوغا دباسي مينا كرتاجي أستجب لكم إسنيفين أواد أني واتك هلانتي يبنجي رب مخنا وهفتشيسنا يرون داو اتما إينا يتنتلي تكاغافتك Rabbiin kun waan hifatu seete isiin hanguma beeytu dubbatte gaa maal gooteree rabbiif nasihaa yaadde barisiin rabbuma kanaafuu gartee duuba hifachiisne yeroo hundaa'u isuma kadhannaa jette. Haaya okkoteen gaawama of keeysaa qabdu koyti hanguma beeytu dubbatte maal taateree isiin shari'aan baranne astajib lakum inna alladhiina yastakbiruuna. Haaya rabbii yeroo isa kadhatan ni gammada ilmi namaa yeroo isa kadhatan ni dallana jechaadha duuba فالله يغضب إن تركت سؤاله وترمنا آدم يغضب عليك جيسا وترمنا آدم حين يسأل يغضب حين يسأل يغضب. آية ربي كان يرو إسا كدتن kajaalatu garte yoo isa gartee didan ammoo isa kadhatu yoo didan ni dallan. فالله يغضب إن تركت سؤاله وترمنا آدم حين يسأل يغضب. ربي كان نغرتا yeroo kadhatamu kajaalatu yeroo kadhatu dhiisan yoo kadallanu ilma namaa ammoo yeroo ati waanaa kenni jeetuma moggaa sirraa maka sirraa daba duuba salaamtaa teetuun beeku booda si miliqa naa kenni itti dummeeysinaan. Aaya. Telefoona nama jalaa jirjiirata, afaan faranjiin nama dubbata yoo alafaa jiraate. Faranjitti na jalaa kaase yookaan faranjicha jedheetuma ofirraa gad deebi'a namtichi gaa. Udcuunii astajib lakum, isiniifin awwaadhaa na kadhadha. Inna alladhiina isaanowwan yastakbiruuna boonan can ibaadatii gabbara kiyyarraa ka boonan sayadkhuluuna ni seenan jahannama jahannamii kana daakhiriin dhaliiliina xiqqaatoo haala ta'aniin daakhiriina dhaliiliin xiqqaatoo haala ta'aniin jedhe. Cibaadaa rabbiiti jedhamti du'aa'iin jechu. Cibaadaa dhiisanii taa'uun rabbii guddaa ofit dallansiisu du'aa'ii dhiisanii taa'uun jechu. ودليل الخوف دليل صدادة قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. فلا تخافوهم مشركتوتا صداتنا كافرتوتا صداتنا مشركتوتا صداتنا جي مال الراس صداتن جي ور استنجاء بهوم بين كان جنابدا ofirraan dhiyne kana kaansar harkisa jedhanii bar janaabdaa kana ufit dhiisuun kun. Wakaafuuni faranjiin dhiqatu deebitee jedhan amma faranjiin amma inumaa waan ajaa'ibaa janaabdaallee dhiqachuu deebite jedhan. Maaliif jennaan laalanii akka janaabdaa gartee namni qabu akka kaansar itti harkisu namni janaabdaan dhiqanne akka gartee ammallee gaflaa fi dadhabbii ceemphaa waan jedhamu gartee namni sun ofirraa qabu kana argan duuba. Aya deemtee islaama'u jirti ormi saayinsiin isaanii oofee islaaminaa isaan naquuf deema. Falaa takaafuun wakaafuun in kuntum mu'miniin in kuntum yoo taatan mu'miniina ka rabbitti amantan yoo taatan falaa takaafuun wakaafuuni isaanin sodaatina na sodaadha. Suuratu aala cimraan. ودليل الرجاء دليل لغرتي صدا كجيلا قوله تعالى كربي في كجيل آية فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فمن كان إني يرجو ككجيل لقاء ربه كنمتي ربي سه دؤي ربي ولدت رفو ككجيل فليعمل هذا لقته مال دلقت عملا هجين سن كأكم سفتيسا صالحا غاري كته صالحة وكمت بيكن نأرجم ندقه برا فقيسو أما اللي قنمو الموافقة لال بما جاء به الرسول شريعة رسول اتنقد رفته سن قنمو لال ولا يشرك هنكن ديسين بعبادة ربه جبر ربي إساتت أحدا تكوك القراته تكوك القراته أكن كن ديسين جبر ربي إساتت تكوك القراته أكا واتك مقام في النجي gajarrinuu si gahaa maali gurbaa ka jalaan deemtu dullaan jee warri sheekana Huseen osoo dubbii gartee duuba dubbiin ammoo dubbima fakkaattu beek duuba. Haaya namni sibiila guddaa gartee sayfii baatee deemu ulee maal godhaa jalaan deema tare. Haaya akkasanii rabbiin guddaa nama gaha maaliif gabarran jala ooftanii. ودليل التوكل دليل غرتي إركنا الله رت قوله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. سورة المائدة. وعلى الله مرت فتوكلوا إركدا إن كنتم يوتاتا مؤمنين مؤمن توتا يوتاتا لا تتوكلوا على غيره كبيرات الرت إركتنا يوم مؤمن توتا ربي ملي وانتك نغرغارتي همنا ناتاتي guyyaa akkasii rakkoo irraa na baasti waan akkasii yaadinaa jee rabbi irra kaayadha amrii teeysan amrii ufii rabbi irra kaatan laal. سلم الأمر إلى خالق البشر واترك عنك الهم والفكر. أكنج سلم الأمر إلى خالق البشر حالك ربي قدتك كند ربي أوما نما واترك عنك الهم والفكر يا دافي وان أدى متى أف قراقرو متى أف نياتشو ديسي جدوبا يادان آية رب ما نما في تهاجا متى أف نياتنا يادان. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ومن يتوكل إني إركت على الله الله رد هم ننقبوا يا ربي يؤتنا كنت ملي دندتين قبوا يؤتنا كنت ملي وما قرتي دوبا وهندو ربي سات إركسي شفتي كيسانو بيلاو نما أنياتشس ملي جي ربين حديث القدسي كيست. An beelawaadha yoo na nyaachiste malee, an dheebotaadha yoo na obaaste malee, an qullaa deemaadha yoo na uffiste malee, an wallaalaadha yoo na barsiiste malee jedhanii gama isatti yoo achuuf kennan si malee waa takka homaa naan godhan jedhanii. Aya fahuwa Allahan hasbuu jechaan kaafiihi gaya isaati, kaafiihi ma ahammahu jechu, waan isa yaachiseef gahaadha duuba, waan isa yaachiseef isaaf gaha. ودليل الرغبة والرهبة والخشوع. ودليل الرغبة دليل كجيل كرب الروا كجيل والرهبة كصدات عذاب ربي بلا ربي الرانمت رفت، والخشوع دليل قرتي لافنتي قلبي لا، دليل لافنتي قلبي لا، قوله جج الله تعالى هلا والتهن إنهم كانوا يصارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. إنهم إسانوان كن كانوا تأنيجرا أرمي أنبيوتا يصارعون ججان كأرئا كأريفة يوكا في الخيرات في فعل الخيرات قاروان دلقوا خيست، قاروان دلقوا خيست وان خير دلقوا خيست كأرئا تأنيجرا، ويدعوننا في الخيرات ججان في فعل الخيرات قاروان دلقوا كيست، ويدعوننا كانوا كرأتن تأن، ويدعوننا كانوا كرأتن تأن رغبا ورهبا كجيلو هالة أن الرغب الراغبين كجيلو هالة أن وان نبر جرورا كجيلو هالة أن الرحمة كينيرا، ورهبا صداتو هالة أن عذاب كينيرا بلا قرتي نمت أرقمترا، وكانوا نتألنا نؤوكنا خاشعين نؤوكنا خاشعين كصداتا yookaan uu kanaaf ka gad uf qaban ka uf xiqqeeysan tahanii jiranii jee duuba. Haalli ambiyoonni rabbii isaanii itti gabbaran kun akkana bayna alkhawfi warrajaa'i jidduu sodaatii fi jidduu kajeellaadhatti jiraatan. ودليل الخشية دليل قرتي قلبي وفي قد قبو يوخولا في سورة قوله تعالى جت اللهتي فلا تخشوهم واخشون فلا تخشوهم واخشوني فلا تخشوهم إساني صداتنا قلبي تيسين كافرة قد كبيرة يوخا إلا في سنة واخشوني نصداتنا يوخا قلبي تيسن ناف قد كبا يوخا ناف لافسا. سورة البقرة. ودليل الإنابة دليل قرتي كما ربي ديبودا مع سياء في ديسني قوله تعالى ضد ربي ترى كما ربي ديبون ديبي أجي ربي أجججرا دليل قرتي مع سياء ديسني أز ديبودا مالي وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له وأنيبوا إلى ربكم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له وأنيبوا ديبئا إلى ربكم كما ربي كيسني وأسلموا بتما له ربي كناف بتما ربي كناف هركفما جي أنيبوا جتشنكم مع سيادي ساتي كما ربي إيه جتشتي أس ديبئا كما همبي هي أو جتشو ساتي نعم مرحبا جتشتي أس ديبئا جيبر. ودليل الاستعانة دليل غرغار سبربادودا ودليل الاستعانة دليل غرغار سبربادودا قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين دليل غرغار سبربادودا إياك سما قفا نعبد غبر وإياك سما قفا نستعين غرغار سفن جتشو سما قفا غبر نما هرغان قبني كصلاة زبنا خنا جتشو كربي إسا يرو صلاة كيست أن شركين دلقو سيقفا غبر جي يرو أتشي غدبا وأنا كرم شيخنا أسين جي وفمافو غرتي كرم شيخنا أسين أفقده أنا جنا أنا جنا أنا جنا أنا جنا أنا جنا أني جني جتشو لين فكاتا أنا جنا ما أنا نسانا ما أنقلو أنا جنا نمجا أنا جنا أنا جنا أنا جنا أنا جنا أنا جنا جئ في الرالة دوبا آية جوار شيخنا أسين جئ وان أدى أدى في الرالة يجور دوبا إياك نعبد yoo salaata keessa jiru si qofa gabbarra jedha achii gad bahee abbiyyoo yaammata aaya jaylaanii abdunaasir duuba kana gabbara jechuu wa iyyaaka nastaciin si qofaan gargaarsifanna gargaarsi kiyya sima jedhee amane ma'anaa waan kanaan beeyne fahamii waan kanaan qabne kanaaf afaanumaan dubbatee hujii isaatii waan biraa afuufa ilmi namaa jechuu. وفي الحديث إذا استعنت يرو غرغار سبرباد فاستعن بالله الله غرغار سفدو. حديث كيست مال تجرى وفي الحديث إذا استعنت يرو غرغار سبرباد فاستعن بالله الله غرغار سفر yoo rabbiin na haa gargaaru jechuu feete Allahan gargaarsifadhu. Waan ilmi namaa danda'u keeysatti ammoo akka qalama naa kenni jechuu, akka kophee kana as naa kenni jechuu kana nama si bira jiruun gargaarsifachuu ni dandeeysa. Waan inni hin danda'in ammoo akka ilma naa kenni jechuu, akka naa roobsi, akka naa mayrisiisi jechuudha. Waan ilmi namaa hin dandeenye hin gargaarsifataniin ilma namaatiin. ودليل الاستعاذة دليل تيفمين سبربادو، دليل تيفمين سبربادو ربي كان جتشار دوبا ربي كان دليل تيفمين سبربادو. ودليل الاستعانة دليل نعم استعاذة تيفمين سبربادو قول جتشار الله تعالى هل قلتهن قل أعوذ برب الناس ملك الناس. قل جل يا نبي محمد أعوذ ننتي فما برب الناس بخالق الناس أوما نماتي ننتي فما أوما نماتي ننتي فما أعوذ ننتي فما برب الناس أوما نماتي ملك الناس أن أرفتا نماتي ننتي فما أعوذ ننتي فما برب الناس أوما نماتي بخالق الناس ملك الناس أن أرفتا نماتي ننتي فما أجي كإلما نما أن أرفتي أركاك أبو كانماتي سئسا وتكا الدنيا كانان كيستي. Mootoleen amma akkanatti moggaa fi moggaa gartee mirgaatii fi bitaadhaan akkanatti marsanii deemaniin tun guyyuma tokko malakul mawti allazii wukkila bikumiin sun dhufeetuma ruuhi keessaa fuudhaa bar kibaakki karaa kana dabru jira jedhanii asiin marsanii achiin marsanii makiinaa kuunno gamasit dhaabanii ajaa'ibaa bar duuba warri akkana kabbabanii deemaniin kun bar guyyuma takka keessaa fuudha. Hatiisu namaa namni waa takka tikni isaa homaan godhu rabbii nama tiisa. ودليل الاستغاثة دليل درمتشو بربادو ربي كنر جتشو دوبا آية دليل درمتشو بربادو ربي كنر. ودليل الاستغاثة قوله تعالى جتش اللهتي إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. إذ يرو تستغيثون درمتشو بربادا سميه يرو درمتشو بربادا سيادة يا مؤمنتوت ربكم ربي كيسنر يرو درمتشو بربادا فاستجاب لكم كإسني أوات كنوا ربين نمني ربي ردرمتشو برباد ربين اتدرمت كأكلمتي ألان ألي ألان ألا أفوفو ألان ألي جتشو وني أكسي لنا تأودد وني أكسي لنا تأودد إتش تأمني جروتنا حقوين أسكيست مالتاني مناشلقا بلاك ألاك أوفو حدان هدوما قبان نما دبلمتيقا أكي حدا في الرأي أوفنين ربي ردرمتشو بربادو يا ربي نتمس afaan alaan alu kun silaa gama rabbii garagalee yaa rabbi akkas nuu godhe yaa rabbi akkas nuu godhe jechaa ta'e silaa waa tole. Aya fastajaaba lakum ka isinii awwaate laal ni awwaata rabbii yeroo gama isaatitti achi garagalanii dirmachuu barbaadan. Namni haajaa takka ilma namaatitti qobsiise ka ilma namatti lafaan dhawje lam tusadda haajatu je rasuul alayhi salaatu wassalaam haajaan isaa hin cufamtuu je aw kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam haajaan harkaa harkumaa facaate addumaan harkaa banamti ilaal banamaa deemti ilaal inni afaanii walitti qaba haajaati jecha banamtee guddattee harkaa facaate jechuun maa'u. ودليل الذبح دليل قراسادا ربي قفاف وانيتني قراو نأرقي كان أقهي هنتين جتشو. آية قوله تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل جد يا نبي محمد إن صلاتي سلانتي ونسكي كلمتي روحي تكا يرو باسو ومتاتي هاتاتو ومحياي جرونتي جرينيك يهوند كان أوف والكني قيا كيستي كان رفسو كان كاسو ومماتي دوتتيا كروهنا كيسا فرت آية فرمونك يكون دين مالي لله مستحق لله الله فقد أماد أجي صلاة اللي إسافين صلاة قالوا اللي إسافين قلا جيرو اللي إسان نجراجسا إسات ملكة ججا دو اللي إسان أجيسا إسات هن أرفت رب العالمين ربي عالم توتا كتئ دوبا لا شريك له شريك إسافين تاني آية واهل إسافين تاني وبذلك وان دبتما تأسنت أمرت أججميت جرانين كن وأنا أول المسلمين توحيد سنت يجو. Ani dura muslimtootaatii, dura warra qaalii Allaha jala butameeti. Wa ana awwalu lmuslimiin, dura warra qaalii Allaha jala butameeti. Aya, wanusukii wamahayaaya. Duuba ebalumaafin jiraadha yoo jedhe namtichi shirkii dalage jechuu. Ebalumaaf lubbuun tiya jirti, osoo inni shantammaniif dhibba naa darbuu baate silaan hin jiraadhu yoo jedhe, aya, qaata shirkitti xilig jedhe karaan beeynen jechuudha. Wanusukii, qalmi tiyyalleen tanuma Rabbii ta'uu qabdii jedhe. Laal, yoo gartee waan takka qalan, lubbuu hogguu baasan Rabbuma qofaaf. Yoo nyaachuu feetes dhihana godhattee ibaadarratti jabaachuun iyyattee qalattee nyaatta. Yoo gartee duuba namni tokko dhufee jennaan qaltes, riyaa akka keessan barbaanne, kabajaa keeysummaadha. Fajaa'a bicijlin haniizin ta Ibraahimii san dalayda jechuudha. Duuba haya, keeysummaa kabajuu garte. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, keeysummaa isaa haa kabajuu jedhe. Kabajuma keeysummaadhaa saniif qali jechu, kabajaa doolaraatiif miti. Nama kun Ayroopparraa inni foon quufee akka godhu dhabee gad dhufe kana, kanaaf gartee foon qala. Duuba kakaakumaadhaa galu kana waa takka, kan Ayiroobii galu kana waa takka, lukkuulleen qalaniif imtihaanuma tunilleen. Aya, Ayroopparraa inni foon gartee onnoo kana maashinaa kana quufee gad dhufe kana, kanaaf foon qalan. Duuba kun sun doolaarumaaf qale malee waa namaaf hin qalle. Doolaara keessa isaa jiru san garte saniif qale. Duuba san barbaada. Yoo inni akkasi qalee nyaachisee gartee namtichi quufeetuma haa je'ee biraa deeme, hawaa takka kiishan qaqqabatin yoo biraa deeme, ebaluboo kiishalleen qaqqabanne, kun namtichi bilaashuma doyindha, doyidhummaa namatan jechuudha. Achi booda amma gaara'ee qalan san gaabban, doyidhummaan hamatanii yaa banii Aadam. ومن السنة: لعن الله من ذبح لغير الله. حديث كيست مال تجرى: لعن الله، الله الرحمة في تراها فقيسو، من ذبح، نما قرأ، لغير الله، وان الله ملي جروف نما قرأ، نما وان الله ملي جروف قرأ. آية، وان الله ملي جروف نما قرأ، ربي الرحمة في تراها فقيسو وجه. دليل النذر، دليل سلتي أو كقراءة، قوله تعالى، جتش اللاتي والفرما هالتين اللان كن: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، سورة الدهر. يوفون، نقوتا، ور ربت أمن نقوتا، بالنذر، سلتي يوكاو قدا قوتا. يوفون بالنذر، يوفون بالنذر، سلتي قوتا، قدا قوتا، وان ربي بيجا قدان. Qudhaan kun faayidaa takkallee hin fidu gabrichaaf. Faayidaan inni fidu warroota gartee taajiraatirraa Rabbiin addunyaa baase, mu'mintoota lallaafoo gartee miskiinan razaquu qofa. Laal, faayidaan jirtu miskiinni qofti razaqamu, taajirarraa addunyaan baate jechuudha. Warroota qudhaa godhu saniif faayidaan takkalleen hin jirtu. Sababaa inni silatii godhe saniif jecha Rabbiin hajaan fixuuf jechuudha. Akkana jechuun, yaa Rabbi, yoo ati gartee duuba biyya tanarraa na baaste, siifin soommana guyyaa tokko yookaan korma qalaa yoo jedhe, korma qala jechuu isaa kanaaf jecha Rabbiin biyya kanarraa isan baasu, saniif jecha hin baasu jechuudha. Qudhaa waa takka illee bu'aan qabu jechuudha. آية، لا يقدم شيئا ولا يؤخر، بودن أنس دران درس قدر، بل هو من القدر جانين، إنما يلقيه القدر. آية، دوبا faayidaan isa keessatti jirtu taajirarra addunyaan baate miskiinni razaqamu. Ammoo yoo guutan, eega afaanii nama baate yoo guutan, ni faarfaman. ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويخافون، ni sodaatan، يوما، guyyaadha sodaatan، كان، ka ta'e، شره، hamtuun guyyaa sanii، مستطيرا، faca'aa ka ta'e. يوما، guyyaadha sodaatan، كان، ka ta'e، شره، hamtuun isaa، مستطيرا، faca'aa ka ta'e jechaadha. Duuba faca'aa ka ta'e, suuratu Dahr. Aya, hamtuun isaa faca'aa ka ta'e jedhe. Hamtuun faca'aa ta'e hamtuu kami? Hamtuu qiyaamaati jechuudha, ka makluuqa hunda keeysa faca'e. Guyyaa hamtuun isaa faca'aa ta'e, hammeenyi gartee duuba warroota mu'uminaa hin gahu. Warra kaafiraatirra faca'a jennaan duuba cala alkaafiriina gayru yasiir. Guyyaan sun kaafira irratti laafaadha miti, jaba hamtuun guyyaa sanii isaanuma yaachisi jechaadha. Warroonni mu'mintoota ammoo wahum min fazacin yawma idin aaminuun, rifaatuu gartee guyyaa saniitirra nagaha ta'anii jee duuba. Sumatti dhaabna.